Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jaallan keenya nageenyi rabbii isin irratti haa jiraatu obboleessa keenya diimaa wajjin jirra mucaa rabbiin diiniin bareechee miidheeysee urgeeysee qaaleeysee Rabbi haa taasisu. Dachii tanallee isaan bareechee miidheeyse isaan biratti argamna ka fiidiyoo keenyallee rabbiin isaan miidheeyse jechuu kiyya akkasii baatiin keessa jirru baatii ramadaanaati baatiin ramadaanaa baatii keessa jajjabaachuu marxifachuu hidhachuu akkaan nu feesisuudha keessumattuu lakka achi deemnuun jabaachuu fi marxifachuu hidhachuu dammaquu fi wal dammeessuu illee nu fe'isuudha. Kanarraa kaasanii insha Allahu ta'ala dhaamsa tokkoof lama isaan haa isiniif dhaamanii isaan wajjin turtii gaarii naa godhaa isiniin jechaatiin gara isaaniitti isin dabarsa. Assalaamu alaikum warahmatullah. Ibn al-Jawziin kitaaba isaa Bustaanul Waa'idiin keessatti Ramadaanaa fi akkasuma baatii 11 fi obboleeyyan Nabii Allah Yuusuf fi Yaaqoob wali fakkeesse. Yaaqoob ijoollee 12 qaba. Israa'iil kan jedhamu sun. Ijoollee 12 keessaa Yuusufin jaallata. Rabbillee baatii 12 Rabbiin biratti lakkoofsi baatii 12. 12 keessaa Rabbiin yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Akkas. Ka fedhe uume, ka fedhe keessaa ka fedhe filata Rabbi. San keessaa Ramadaana Rabbi sadarkaa itti godhe. Kanaaf obboleeyyii Yuusufiin fuutee eela buuftee, fuutee gurgurattee maallaqa laafatti fuudhamee achiillee hidhaa darbame. Akkasuma Yuusufiin, akkuma Yuusufiin obboleewwan goote sani nullee Ramadaana baatii 11 keessaa eela gaflaatti darbinee mana hidhaa maasiyaatti darbinee fuunee waan shoorbaa fi saamusatti hin gurgurannu Ramadaan itti haa milkoofnu. Keessattuu Ramadaanni adada achi deemuun adada mindaan isaa as dhufuun akkuma beektu konkolaataa kana namni mannaharaa yookiin buufata konkolaataatti yaabbatee bahu guutuudhaan wala konkolaataa. Sirri. Adaduma achi siquun gara biyyaa Buusaa, buusaa, waraa buusaa. Jaallee osoo jedhu halqi nama lama mannaharaa biyya sanii seenaa bakka mannaharaan biyyaa bahe nama lama fa'aatu biyya gaha. Sirri. Hedduun Ramadaan illee yaabbate awwala bita awwalaa ni yaabbata akkuma makiinaa Akkuma jiru yaabbata. Yaabbatee masjidni jalaa fi fooqii fi alaa fi manni tokko bakki itti salaatan hin jiru. Sirri. Adaduma achi deemuun keessaa waraa jaalleedhee warri bulii lamatti sadiitti keessaa bu'u. Bulii 15 keessaa bu'u. Yeroo silaa namni mindaa fudhatu deemu gowwaa jechuun bara nama wayita silaa mindaan dhihaate mindaan bilchaate. Baatii baatii guyyaa 23 fa'aa dalagee eega silaa guyyaan torbaafeef silaa mindaa fudhachuu deemu. Deemu Dhiisee waraa jaalleedhee bu'a gowwaa. Nama dalagee ka'ee laffa'ee mindaa dhiisu. Mindaa isaa dhiisee biraa deemu. Walaa takuunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankaatha. Ankaatha. Kanaaf Ramadaanni hojiin isaa khayrii isaa gurguddoon gara duubaa kana jira. Rabbiin beeka akkas godha. Akkuma ati beektu atileetiin nama 100 fa'aatu fiigichaa wal bira kaa'awwan. Sirri. Tokko tokko dura Tokkotu tokkoffaa keessa gala yookiin lama sadii afurtu gala. Sani achitti warri kun amommatuma ta'a. Warra bakka takka galu Rabbiin Warra adada achi fiiguun humna fixataa deemu osoo hin taane adada dubbiin achi deemtuun jabaataa deemu Qur'aana jabeessaa, dhikrii heddummeessaa, sadaqaa heddummeessaa deemu Rabbi nu haa taasisu. Nabiin faana akkam turan salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa Abdullah ibn Abbaasii fi akkasuma Anas ibn Maalik kaadimni isaanii gabaasa keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kaana ajwada naas uumamuma isaaniittu irra collee namaati ibaadaat kamuu keessattuu Rasuulli. Wa kaana idaa dakhala Ramadaan wayita Ramadaan seene Jibriilii wajjin Qur'aana walii qaban. Jibriil Qur'aana itti buusaa ture san isaanii dhageeffata Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Keessattuu wayita Ramadaanni seenu wa kaana ajwad maa yakuunu fi Ramadaan. Fi Ramadaan. Abdullah ibn Abbaas maaliif fakkeesse? Bubbee duumessa bu'aa qabdu baattee guluftu Nabi Muhammad fakkeesse sallallahu alaihi Allahu wasallam. akbar. Nabi Muhammad wayita Ramadaanni seenu sadaqaa keessatti, khayrii keessatti, Qur'aana qara'uu keessatti, salaata jabeessuu keessatti akka waan bubbee duumessi duumessa ari'aa jirtu duumessa bu'aa qabu ree duumessa akka guysee dhaabbatu dhabamu sanii miti duumessa bonaa Karooba qabu. Duumessa bonaati miti duumessa gannaa Karooba qabu. ka rimaya qabu ka ititee bishaan gadi naqu ka bu'aa addunyaa tanaatti Qilleensa rooba dura deemtu jechuudha. Nabi Muhammadiin duumessa fakkeesse Rasuulli Rabbi arjummaan isaaniillee salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi khaasatan yeroo bultiin kurnan gara dhumaa seene Nabi Muhammad sallallahu alaihi Shadda wasallam mi'zara. Shadda mi'zarahu marxa ofii jabeeffatee mul'ii ofii jabeeffatee maatii isaanii guutuu dhiisanii waxawaa firaashahu hattaa firaasha rarafan maranii achi gad darban jedhan Nabi Muhammad. Hirribni hin jiru jedhanii kana. Hirribni hin jiru jedhanii. Saleenii tokko marxifatanii saleenii tokko jira akka girdoo godhatanii Rasuulli saleenii irra salaatan. Waan biraan qabanii saleenii san girdoo godhatanii masjida keessa jechuudha. Achi keessa salaatan. Wayita dhaabatanii saleenii ol dheeratan hin mul'atan asii ol. Sahaabaan gaafa ashara lawaakiin Nabi Muhammadiin asumaa ol argan. Mul'imaa ol. Haga isaan saleenii keessaa ol ba'an. Dheeraa nama dheeraa wayiitti salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Wayita isaan ruku'aa fi sujuuda bu'an haga isaan turan hin beeknu itti sahaabaan. Li'annahu saleenii isaan keessa dhukatan. Wayita isaan ol jedhan qofa asii ol agarra jedhan Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Ibaadaa keessa Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam keessatti Imaamul Bukhaariin warroonni salafa duraanii wayita Ramadaanni bultii kurnan seenu galgala hundarraa Qur'aana khattaman. Imaamul Bukhaariin fa'a, Imaamu Shaafi'iin fa'a, Muhammad bin Idriis, Muhammad bin Ismaa'iil, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Nuti immoo wayita Ramadaanni seene, Ramadaanni seenee keessattuu bultiin kurnan seene Dubartiin kushiinaa keessa deemti, dhiirri buutikii keessa deema. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.